saansuusi bakka jedhamerraan gadi garqattaa taakkisiis birlagdhaattu namni baay'een itti marse dhaabbachaa ture maal inni maalti tajenne nam dhiibbannet seenne een maqaan ke jennaan mooyimboon jedham jedhe ees dhalooti ke jennaan oromiyaanuun jedhe eenyu si rukut jennaan anjib namaalleen qabu dogongorani na rukutayyoo taat male jedhe maalo oromo hospitaal nan geessitanii anuma kararra du'aa jira jechuu watwaataa ture poolisiin dhufte armas kaaftu jennaan maalo armana kaasa jedhe garaan isa rasaasaan rukutame jeera ofuma isa bilbila obboleessi isa baafate bilbilaati mucaa yookaan intalti dubra tokko dhufte kiisisa keessa ATM baankii hojii gamtaatiif birrii abba 200 fuuti hinduun jette ammasitti bajaaji barbaachi garas koo deemne yoo bajaaji finne dhumne fuudhani sokkani jeero ganamdu jecha dhagaay baay'ee gaadde osoo arguun koo hafee gaabbii barreeffamoota duqondaal aabaawo mooyiboon baqqalee ilaalchisuun fayyadamtooti miidiyaa hawaasa dhooban keessa tokko barataa yuunivarsiitii Jimmaa duraanii hidhamaan siyaasa Oromoo hojjataan Itiyoo Telekoom dhalataa lix Oromiyaa finciltoota bar didda maaster pilaanii keessa tokko kataa'e ilmi Oromoo jabeen isaatiin nama dubra faarfamuu jirtu torbaanum kan keessa aal suukaneessa ta'e rasaas dabaaf cubbuutiin waraaname lubbuudhaan. mooyiboon baqqalee garbaa jedhama lix Oromiyaa naqamtee dhalate guddaate finciltoota didda qeerroo Oromoo finiinsan keessa qoodolaana qaba sababa kanaan barnoota jiruuf jireenya fidhabe rakkachaa ture Jimmaa angmaa kalaawii Qilinxoo Burraayyuu Shawaroobit fadarate bakkedduu cancale yookaan kaatinaa wal qunnaame bara bulchiinsa sirna wayyaanee barnoota bara biltsiginnaatti immoo lubbuu isa sabaa farjoome Finfinnee qaro Oromoo nyaachuutti fuftee jedhaan kaleessa siif duudhee harka sumaaf du'aa jirra deebiste jaartutti warra tufaamuna kaleessa siif duudhee harka sumaaf du'aa jirra deebiste jaartutti warra tufaamuna Robi galgal onkololees barkum lamaaf 22 irratti argamna rukutamuun nam kana dhagaamte daqiiqa muraas keessa fuulli miidiyaa hawaasa gaddaalli qinfaame ibsa bilisummaa Oromoo yookaan ABO'tti taane miseensi gumisab ABO khatay mooyiboon baqqalee galgal kamman jireenyi isaa rasaasaan rukutame yaalaaf hospitaal seene jeera miseensotaaf qondaaltota ABO eddubii kan keessa taalli wal fakkaataan ergaa ture ammallee ABO'n gochaddatti miseensoti isaatiif qondaaltota sarratti aggaamate raawwatamaa jira balaaleffataa haal miseensi gumisab ABO mooyiboon baqqaleer jirfaan buune odees guutuu argan kasaniif dhaamnita injifannoon uummata bal'aaf addi bilisummaa Oromoo Finfinnee onkololees 12 barkum 2022 adwaaguun turin duub namootitti dhiyeenya qaban dugurba qaxale kana labsuun suura kallachoo kaan Facebook isaanii gurraacha deebisaan warrootan isbeekaniif gaadda khaysin beelleef immoo gaafiin qad namni kuniyyuu eenyu taate haga guyyaa lubbuun isa darbiteetti dhaabbat Itiyoo Telekoom keessa hojjechaa katur dargaggeessi lix biiftuu rasaasaan eegiru kutan bood yaalaaf gara hospitaal Abeet jedham geeffamullee saati muraas caala tuluu hin dandeenye itti gaafatamaan sab qunnamti ABO Abbilami Gammachuu akkas jechuun waan dargaggeessa kana BBC'tti hime mooyiboon nama qalbii qabeessa kan bal'isee yaadu ture deebii uummata kanaaf dursa kenna barumsa isaatti dhabeeraa deebi'ee nama hunda kan wal qixalaaludha nama artii dhallee kitaaba Dorrobaa jedhamu barreesseeti rakkoo uummata kanaa kamiin nama gabbaasee dubbatee hojjetee nama bilchaataadha walumaa gala. Ajjecha isa kanaaf eentu gaafatama qaam shakkitan qabdu? mooyiboon yeroo adda addaatti deddeebi'ee hidhamaa ture bara sirna darbe keessas barataa yuunivarsiitii ta'ee hidhamaa ture waggoota isaa boodas ji'oota duradha kan inni mana hidhaadhaa bahe yeroo adda addaa immoo namni mana hidhaadhaa bahee ni ajjeefama haala hamma jiruuni
namni mana hidhaa ture deebi'ee kan ba'e ijoolleen Naqqamte irratti si'a lama deebi'anii jiran turaniiru ajjeefaman turaniiru. Dhaabni keessan haqqisaa barbaadu fi maal hojjechuuf deemu? Qaamni walaba ta'ee barbaadee haqasaa akka inni barbaaduuf waamicha godheera ibsa baase. Ibsa baasuu qofatu hin taane gara fuulduraattis ittuma deema. Mooyiboon Baqqalee Garbaa jedhama. Abbaa isaa obbo Baqqalee Garba Fufaatiif haadhi isaa Ayyaalami Fallaqaarra fulbaan gaaf 1981 godina Wallagga baana Kiiramuu gandi Caffe Sooroma bakka Da'e Ejersi Dinqii jedhamu dhalate guddate. Obboleeyyan dhiira 5 dubartoota 7 namootan 12 keessa 10 addunyaa tana maqaan lammeessoon immoo Mooyiboon Tashaalee jedhame waamama. Barnoota isaatiin qaxalee waan tureef qabxi seensi yuunivarsiitii qabxi guddaa galmeessuun bara 2013 takka lakkoofsa Itoophiyaa yuunivarsiitii Jimmaa seene. Muummee yookaan gosti barnoota inni barachuu barbaadu meedikaal dooktar turee jedhe. Garuu carraan isa public health officeris badhaasuun muummee fayyaa barachuu xiyyeeffate bara 2014 waggoottan 11 dur Mooyiboon barata waggaa lammeessootii jedhe. Jidduu Fincilli Moona yuunivarsiitii Jimmaa Abba Jifaar keessa qabat. Mucaan kun qindeessuuf warraaqsu keessa nam jabature. Teekee mootummaa wayyaanee yookaan miseensota bilxiginna har'a jala garuu miliquu hin dandeenye. Yeroo akka kaallee qabame magaalum Jimmaa tan keessa wanki ture. Diddaan maaster pilaanii magaal Finfinnee ta godina adda Oromiyaa Addis Ababa baanan jechuun Finfinne jalgalchu jedhuudhuuf warraaqsi waan kan hordofe biyyattii dhooyilleen salphan ture. Guutuun biyyattii irra barattooti yuunivarsiitii biyyattii hundir jiran tokkummaan lolanii qiyaama qabsiisan. A festival has ended in bloodshed in Ethiopia. Opposition leaders say protesters died after the police fired bullets and tear gas into the crowd. It's thought 2 million people were attending the festival and protests in the town of Bishoftu. The police fired tear gas and warning shots to disperse anti-government protesters. Dozens of people have been killed in a stampede after police confronted ethnic Oromo. Barattoota gameeyyii barsuun sabab didda maaster pilaaniitiin man hidha federaala maakkalaawii seenan keessa ni nam qaraatii jee. Jiyootan afuriyan gishaniman dukkana maayikalaawi jedham ka'anilleen adoji lamtaatitti ramadam keessatti eegi laamshaybood aatii sadaasa bar 2015 barattoota jabira waliin qilinxoo dabarsan. Nimoona yookaan Abbabee Urgeessaa himatama tokkoffaa Magarsa Warquu lammeessurratti xaafame. Addunyaa keessoo bilisumma dammanaa Mooyiboon Baqqalaatiif leenjisa Alamaayyoo waltaananii galme sadaffaa jayeessoo irratti bal'angaatiin himatitti dhiyaate. Barbaadan shororkeessaa fedhan immoo barbadeessa jechuun waggootaaf sibiil adii quluffiin isa akka DNA waliin fakkaanneen marsaa turan. Mooyiboon Baqqalee Garbaa beellam yeroo dheeraatiin booda mirga wabiitiin gad lakkifame. Murtiilee deddeebi'ee khabaradhu jennaa yuunivarsiitiin Jimmaa fudhachuu dide. Rift Vaalii galmaa'ee ikoonomiksii barachuutti xiyyeeffate. Carraan jiruu ammallee toluu fi diddoof jibbaatan. Manni murtii Abisiiniyaa man sirreessaa turte murtiif dhiyaachuu qabdi jechuun gara man hidha qilinxoo qajeelchan. Haalum kanaan ado jiru manni hidha qilinxoo
qilintoo ibiddaan nyaatame gaaf sunillee gurbaan kun zoonii lammeessoo kee ture jedhu balaa kanaan duub namooti 100 qaban ibiddaan gubatanii kaan immoo rasaasaan dhumu addunyaattu gabaase isimmoo waaquma baas achiin bood immoo garman hidha shawa roobititti ergaman turtiyyi tokkootiin bood ammallee qilintoo deebii shawa roobiti deebi'ee torbaan lama bood murte wagga tokkootiif jishanitti murteessan agi achiin dur inni dhamaa tureyyuu gaawaan taateef akkumitti murtaa'een kallattumaa manidha qilintoo rakk ba'uuf manni murtii ajaj dabarsee jedhu barnoota isaatti abdiin kutaan yuunivarsiitii Rift Vaalii deebi'uun ikoonomiksii xumure barsiisummaa yookaan leekchararte achuma qaxaraa eegi dhaabbati guddayyaan Oromoo ABO'n biyyi seeneen boodimmoo waajir adda bilisummaa Oromoo godina Wallagga baa magaal Naqamtee targamu barreessa durtaa jedhame muudame. A jubilant crowd in the Ethiopian capital Addis Ababa on Saturday. Supporters of the Oromo Liberation Front welcomed leader Dawood Ibsa home after years in exile in neighboring Eritrea. Around 1,500 OLF fighters accompanied him. Among the welcoming party, the OLF's General Secretary Bekele Nega, despite his frail condition. mooyi bonna mofiif maatisa caala umri diqqayyo kan sabisa jaalatuuf jiraate dabarse goot gara kuteessaan garaami gameesnamaatii jeetti hiriyootisa ka gurba kanitti dhiyeennaan beed Fulbaana 3 bara 2016 ganamaan gara qilintootti miilli nu kaase yeroo bakkicha geenyu qilintoon gubachaa ture poolisiin naannoo sana weeraree jira manniidha ammoo samiitti olaalaa ture yeroo odeeffannu zooniin gubate bakka mooyiboofaan itti hidhamanii turan zoonii lammaffaa akka ta'e dhageenya konkolaataan gurguddaan dhufee hidhamtoota guuree adeemaa ture ambulaansiinis akkasuma hiriyaa koo bakka sana waliin jiru waliin konkolaataa nama miidhame hospitaalatti geessitu ilaalaa duuban ammoo konkolaataa hidhamtootatti bakka jijjiiruuf isaan fe'ee adeemuu ilaalaa waa'ee hidhamtoota siyaasaa Oromoo mooricha keessa jiraniif hedduu dhiphachaa turre kaleessa yeroo konkolaataan reeffa mooyiboon baatee imala eegaltu wanti fuula koo dura naannaa ture yaadannoo guyyaa sanaa ambulaansiin gaafas hiriyoota qabsoo mooyi baattee fiigaa turte har'a ammoo mooyi baatte garaatu na gubate imimmaantu na injifate amanummaan kee biyya keenyaaf kan diriire haa ta'u xinnaa tarkasitti kaase guddaa tarkasitti kaase wallaalaa tarkasitti kaase isa barate san baranne tarkasitti kaase maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin duusatan hordofe duub namedduu fuul miidiyaale hawaasa kan feesbuukiif tiwiitar gubbaadhaaf sun keessa qophiteen tadaa'imtu torbaan kanaatiin sadeen tokko gabaabsisanii dhiyeessa qalabbeessa dhaangiyaatiin itti keeyyaan magaalli qaamaan dhufte arguuf hawwitilee qaarreef kan keessimachuuf dirqaam nu ijoolleeyyeessa shittoon isiin yajoofte gaarummaan isiin yaadhoofnaan jechaa turte nama kof biraan qaamne dhugaaf waaquumaa qofa kabdatti natti maatur imali dheertuullee waliin deemne jirra imalichi hedduun gufannaa darara gadadoof gadoo iyyummaa beelaaf rakkinnoota hedduu ka waliin dhandhamture oobjuun teen sabni keenka Oromoo kun naga hargatuutii qofa oobjuun sun immoo si dura dukkanoofte deebiin isii haqaaqame dabaan lubbu kan kee dabarsu taate siyaasa Oromoo adontaane qabsoo bilisummaa Oromoo bar 2014 moona yuunivarsiitii Jimmaa wal nu barsiis eegi wal barrees jaallummaa ragar obbolummaa haqaatti adeemsichaaf gochi kan kol guddaa eenyu olitti akkisa abdadhinuun beeta rakkoo kees kiyyaa gidir afaaniin dubbachuuf rakkoo dhiisuuf na rakkisitti obbaafadhe na gargataas gaa'e waan hedduu immoo na gorsite na qajeelcha armaan nagee gorsi kan kee na biratti akka lafin buunnin beeta jaarsa waa'ee sabqii kamiidhamu lubbuun jiru dubbachuutti fuf kajedhaadannu kan kee yeroo maraat of qusanna tokko malees rakkateef dubbachaa turte is dhugaan dura gurraachaa'eef dhuga isa ibsita amma garuu siifu faldhaabe bara 2020 qaamaan gargar fagaanne jirra amma garuu agdhumaatti addaan nu baasu siyyoo arga haamileen na cabxe jirti anaa kan kee nami firiin qaamne isumni hin qaamne jooraaf iyyeessa aneen nullaatti jechuun gaafaat
kaan ogeessaaf cirreessa muuziqaa Oromoo Leencoo Fiqiruuti nama bakka hojii malee bakka duun jirru Mooyiboon jechuu yaadisa gabaabsa. Barreessa kitaaba Ihim Oriliyaan Daani'eelitti daballee gaazexeessaaf barreessa Laallisa Idriis Addaamiitiin muummeffan. Mucaa agiriisaniiti naan jedhe. Eeyyee jedheen deebiseef. Siin baay'ee sitti dhaadataa turan. Akkamitti akkas si fidannaaf hin galle. Jedhee namicha kaampaasii sana keessatti na hiraarsaa ture maqaanaaf dhahe. Yeroo sana magaalaa Jimmaa keessa bakki addatti barattoota hidhan naannoo bataskaanaa nama maqaa isaa hin yaadanne toora immigireeshinii geessu irra turan. Guyyaa muraasa waliin turre keessatti Mooyiboon irraa waan hedduun baradhe. Har'a waan nu biraa dhabameef miti. Ija jabeessa sodaa hin qabne kan fuuldura dubbatu. Yeroo nuti poolisiif sodaannee raafamnu fuuldura isaaniitti itti dhaadata ture. Mataa gadi qabachuun beeku. Ani fi hiriyaan koo dhaabasaa 60 biraa baanee gargaarsa barsiisota muraasaa kanneen akka Dr. Bantii Dheeressaa Galaalchaatiin qormaata eksternaal jedhamu fudhannee marsaa lammaffaa qabuuf yeroo barbaadan kaampaasiidhaa baheen mana fira koo dhokadhee ture. Mooyiboon lammata qabamee maayikalaawwiitti darbatamee barattoota yuunivarsiitii Harammayaa waliin achi turan. Ijoolleen isa waliin turan akka jedhanitti achittis guutummaa isaa qofaan addatti isa dararaa turan. Waggaa muraasa hidhamee dararamee wabiin bahe. Baay'ee hordofaanii waanan tureef bilbilaanan argadheen. Ani hojii eegalee gara Harar waanan tureef qaamaan arguu hin dandeenye. Akka carraa beellama mana murtii akka qabu natti hime. Dhufuu waanan hin dandeenyeef obboleessa koo Booree Seexaatti dhaamsa itti erge. Garuu gaafa sana mirga wabii irraa mulqanii mana hidhaatti isa deebisan. Dhaamsi koos bira hin geenye. Nama gaddisiisa. Waan jedhan nama dhabsiisa. Biyya kana keessatti waan tahuu fi waan deemaa jiru hin beeknu. Waaqni saba uume kana haa eegu. Wabii fi gaachana haa ta'uuf jechuu malee waanan jedhu hin qabu. Oromummaa tamaana nama garaa midda bafaan isa keessan baaneef falma mirga dhala namoomaatii jedhu. Kanaaf ragaan guddayyaan gaafiif deebinni bara 2020 keessa miidiyaa ONN irra gorkan ilaaluu dandeenya. Kaleessa warri TPLF ulee ta'anii Oromoo garboomsaa turan har'a immoo warra maqaa Itoophiyaan daldalan kana qabatanii akka amma argaa jirru kana Oromoo garboomsaa jiru jechuudha. Naannee saba kanatti kan qabsoon isaas akka karaa bubbulu kan godhe cimina diinaa osoo hin taane cimina halagaa osoo hin taane laafina yookiin jal'ina nama keenya nama nu keessaa bahetu ni kaan dantaa dhuunfaa sabbitamee saba kana garboomsee jaarmiyoota qulqullummaan saba kanaaf qabsoofna jedhan itti gufuu ta'e saba kana simmoo akka inni garbummaatti yoona turu yookiin immoo akka inni garbummaatti kufu kan godhe jaarmiyootuma kana jechuudha. Jaarmiyoota maqaa saba kanaa himatanii ammoo warra ormaa ulee ta'anii saba kana garboomsaniitu akka qabsoon kun karaa bubbulu godhanii jechuudha. Barreessaan kitaaba Dorrobaa miseensi Itiyoo Telekoom Mooyiboon Baqqalee Garbaa sirni awwaalchisa jimaata kaleessa waldaa guutuu Wangeel Dargee Kamagaal Naqamteetti argamuun raawwatame. Hooggansa dhaabbilee siyaasaa dabalate ajjeechaan namoota nagaarra gaggeeffamte yaaddoo cimaa uumuu jirti. Kanaaf qaamoleen seera dhimma kan saffisaan qoratanii uummataaf akka tolchan namooti akka kan dalaganilleen akka seera dhiyaatan gaafannaan ibsa Koongireesii Federaala Oromoo yookaan KFO ture. Qabsaawaan silaaftuun kufa qabsoon itti fufaan mammaasa Oromoo yaayyuu fixaadhe maatiif jajjabina lubbuu barri jabaa nyaateef boqonnaa waan guyyoo waarii wabba jirma ture.